Hiriyoota lamaan tokkotu jira. Akka malee wal jaalatan, laakiin akka carraa ta'anii hiriyoonni lamaan kunneen wal lolan. Rabbiin hiriyoota akkanaa kana siif haa kennu. Gara seenaatti haa seennu. Hiriyoonni lamaan tunniin wal lolan jenne. Maaliif wal lolan? Eessa wal lolan? Akkamii wal lolan jettee gaafatta? Kuni dhimma keetii miti, waan si ilaallatu miti. Wal lolanii qofa beeki. Almuhim, erga wal lolan booda hiriyoota lamaan kana keessaa tokkotti keessummaan dhufe. Keessummaan erga itti dhufe booda ammoo waan godhu wallaale. Waan nyaachisu wallaale, keessummoota kanneen waan nyaachisee ittiin geegessu wallaale. San booda hiriyyaan isaa kuun akka hoolaa qabu yookaan re'ee akka qabu beeke. Takkittii qofa qabu. Hiriyyama isaa kana akka wal lole kana akka hin dubbifne kana manuma isaa dhaqee balbala baratee ol seenee oddoo dhaqee hoolaa tana yookaan re'ee tana hiikkatee fudhatee bahe. Yeroo kana jaartiin namtini ni agarti. Jaarsi isiillee ima arga. Lafuma laala callisee haga inni fudhatee taru. San booda jaartiin lallabdee, "Fudhatee tare, barree fudhatee tare, hoolaa fudhatee tare." "Os, afaan kee qabe, os, haa fudhatee taru. Osoo rakkachuu baate, osoo rakkinni qabaachuu baate hiikkatee hin deemu. Sanuuna duratti hiikkatee hin deemu. Anaaf inni bar waliin dubbifnu. Anaaf inni waliyyuu hin dubbifnu. Rakkinnumatu isa akkana godhe, dhiisii haa fudhatu," jedhee jaartii ofii dhogge. Hiriyyummaan yoo hundeen isii, jalqabbiin isii, hiddi isii bareeda ta'e akkana. Wayita waliin jirtu miti, hatta erga wal loltellee waan hedduu ta'uufii dandeetta. Namni dhugamaan hiriyyaa ofii jaalatu hatta erga wal loleen boodallee hin abdatan. Akka kanaati jechuudha. Akka irraa waa barattan abdii qaba. Rabbiin akkanaa isiniif haa kennu. Barbaada, argachuu hin dandeettan. Ta'uun mala.